Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akam jirtu hordoftota channel YouTube Abdulab. Akata accounti TikToki sirrite. Kaun ulaga maragutate hala kamin banachu dandenya kajadu gafi irra chalan kesan gafata jirtani. TikToki kuyoch aliftani gari buftani itifayyadamtan. Osoma accounti himbanin fayyadamu dandesu garu. Bode yero TikToki kesan followonsa guddate akasoma bilbila birarati dabarsuf isirrakisa. Yero bayyes ni gubata kasera qabeessa hin taane jechuudha ka ulaaga hunda hin guuttanne kanaafu TikToki ulaaga mara guuttate kara seera qabeessa ta'een banachuudhaa fi gaa warri appii isaa hin qabne Play Store makara irra seentanii TikTok jechuudhaan TikToki appii isaa kana gadi buufattu steppii xiqqoo keessatti haala kamiin akka TikToki ulaaga mara guuttate banachuu akka dandeenyu waliin ilaalla ka haala taatammaatii ta'uu hin dagatina akkasuma laayikii sheerii hiriyyoota keessaniif gochuudhaan na waliin turaa isiniin jechaa appii TikToki kanarra tuqachuu Curan, gara TikToki seenne haala kamiin akka banannu waliin ilaallaa jechuudha. Yeroo jalqaba TikToki kana gadi buufannee irra seennu gan haala kanaan nuuf baasa inni jalqaba by tapping agree and continue nuun jedha seera isaa simachuu qabnaa jechuudha. I agree and continue ka jedhu kun jala isaa jira erga appii TikToki irra seennee booda isa yeroo tuugne haala kanaan nuuf baasa TikToki irratti maal akka ilaaluu barbaannu yookaan immoo maal akka daawwachuu barbaannu entertainmentii jira koomeedii jira muuziikii jira ispoortii jira filadhu nuun jedha filachuus dhiisuu mirga qabna yoo barbaaddanis haga ta'ee filachuu dandeessu jechuudha fakkeenyaaf koomeedii entertainmentii muuziikii filadhee ispoortii waan adda addaa jira waan hin barbaade filachuudhaan neekistii tuqa yoo filachuu hin barbaanne garuu iskiippii isii jettu kana irra tuqachuun gara fuula duraa deemna jechuudha. Yoo filattanis rakkinan qabu erga filattanii booda neekistii tuquudhaan gara fuula ittaanuutti darbinaa jechuudha. Yeroo nuti neekistii tuqnee gara fuula duraa deemnu istaartii waaching nuun jedha istaartii tuquu dandeenya yookaan gara gubbaatti ol haa ta'uu dandeenya rakkina tokko hin qabu. Sanaan booda viidiyoo daawwadhu nuun jedha garuu akkaawuntiin keenya hin banamne asitti eeksii tuquu hin qabnu. Login to follow account nuun jedha asirratti. Kanaafuu laayikii koomeentii gochuudhaaf dirqama akkaawuntiin banamuu qaba. Akkaawuntiin keenya loogiin godhamuu qaba sanaanirra laayikii namaa gochuu hin dandeenyu koomeentii namaa barreessuu hin dandeenyu jechuudha. Loogiin isiin jettu kun as jirti loogiin or saayin appiin kun isiirra tuqannee gara fuula duraa yeroo deemnu filannoon lama nuu kenna asirratti. Asirratti ammas namoonni baay'een dogoggorri isin hojjettan continue as user isa jedhu kana fayyadamuu hin qabnu namni baay'een maqaan TikTokii keessanii yuuzariidha sababa kanaaf. Kanaafuu filannoo isa jalqabaa dhiifnee switch account isa jedhu isa gurraacha'ee jala jiru kanarra tuqanna. Isarra tuqachuun gara fuula duraa nu geessee sign up for TikTok nuun jedha jechuudha. Amma haaraa banachuuf deemnaa jechuudha. Asirratti filannoo adda addaatu nuuf jira. Filannoo inni jalqabaa use phone or email lakkoofsa bilbilaa yookaan emailiin banadhuudha. Inni lammaffaa Facebookii wal qunnamsiisi nuun jedha. Inni lammaffaa Facebookiin akka nuti wal qunnamsiisu nu ajaja. Inni sadaffaa irra jirummoo iimeelii bilbila keenyarra jiru akka nuti fayyadamnu nu ajaja. Garuu ka beeku sirrii ta'e banachuuf isa jalqabaa osoo filanne irra wayyaadha. Isa use phone or email. Yoo isa sadaffaas banattan fayyadamtan rakkina hin qabu. Kanaafuu isa jalqaba irra jiru use phone or email isa jedhu kana fayyadamnaa jechuudha. Asirratti mata duree lama nuuf qaba. Mata dureen lamman kun tokko lakkoofsa bilbilaati tokko iimeeliidha. Inni jalqabaa lakkoofsa bilbilaati phone number jedha. Isa qofas fayyadamuu dandeenya send code koonaa jechuudha. Mata duree inni lammaffaa kun immoo iimeelii. TikToki haaraa banachuu fayyadamuuf yoo barbaanne iimeeliidhaan mata dureen gubbaa jijjiirree yoo barbaanne lakkoofsa bilbilaatiin lachuu tokkichuma rakkina tokko hin qabu jechuudha. Foonii irra lakkoofsa isa jalqabaa irra yoo keenye lakkoofsuma bilbilaa itti guuttanna. Isa lammaffaarra yoo keenye iimeelii itti barreeffannaa jechuudha. Iimeelii sirrii ta'e ka bilbila irraa qabnu ka itti fayyadamaa jirru. Kana jechuun mata duree lamman kana keessaa ka barbaaddan fayyadamuu dandeessu jechuudha. Amma mata duree iimeel jedhurra kaa'ee iimeelii irratti katabaa jechuudha. Iimeeliin keenya yeroo mara yeroo katabamu qubee tokko gidduudha dogoggoruu hin qabnu. Akkasuma yeroo barreessinu walitti aansinee erga iimeelicha barreessinee kaane yoo gmailii ta'e @gmail.com isii as jettu kana isiinuma tuqnee itti daballaa jechuudha. Yoo lakkoofsa bilbilaa ta'e garuu isin hin barbaachisu. Sanaan booda erga iimeelii barreessinee kaane neekistii tuquudhaan gara fuula ittaanuutti darbinaa jechuudha. Iimeelii sirrii ta'e ka qubee sirrii hin fayyadamne lakkoofsa bilbilaa yoo fayyadamtan rakkina hin qabu. Neekistii tuqnee gara fuula ittaanuutti darbinaa jechuudha. Asirratti dogoggora uumuu hin qabdan yeroo gara fuula duraa deemne keessattuu barzideetii guyyaa dhalootaa fa'aa yeroo guuttan
erga emaili barresine kane hala kana yo isingafate wontota giddu kana lamman jiran kana mallatole kana lamman sirriti gestani walirra keessu jechuudha kana mo walitti keddahutti verification completed isinin jechuudan gara fuula dura isin dabarsa jechuudha gara fuula ittanutti fuula ittanu kana irratti passwordi jaba barrefadu nun jada passwordin kenya qube mallatofi lakkoobsan oso walmakatae bareeda akkaataa paaswordii itti jijjiirratanii irratti sirriitti ibseen jira. Erga paaswordiin keessa barreessitanii booda neekistii tuquudhaan gara fuula ittaanuutti dabarfanna. Sadanuu raayitii gochuu qaba. Neekistii tuquun gara fuula ittaanuutti darbina jechuudha erga paaswordii nu simate. Asirratti sirriitti itti xiyyeeffachuu qabdu dogoggora uumuu hin qabdan. Barzideetii keessan guyyaa dhalootaa yeroo barreessitan waggaa 18 ol guutuu qabdu. Asii bara kana gada haxooftu jechuudha hamma bara 1990 wayiitti jechuudha. Umuriin isin asirratti guuttataa jirta waggaa 18 ol tahuu qaba. Sanaan ala gaafa isin foolo 1000 guuttattan laayivii isin seensisuu jechuudha. Kanaafuu isa jalqaba bara 1990 wayiirra keessu sanduuqa isa lammaffaa jirummoo baatii barbaadanirra geessitanii keessu guyyaa dhalootaas baatii barbaadanirra keessan rakkina hin qabu. Garuu bara sanarratti xiyyeeffachuu qabdu. Sana booda erga haala kanaan guuttanii booda neekistii tuquun gara fuula duraa adeemtu jechuudha. Neekistii tuqne gara fuula duraa deemna. Isa kanarratti sirriitti xiyyeeffachuu qabdu bara 1990 wayii guuttanii neekistii tuquudhaan gara fuula duraa adeemna. Fuula ittaanurratti yeroo nu dabarsu maqaa barreeffadhu nuun jedha. Maqaa tiiktookii keenya irratti katabannaa jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti Abdul App 2 yookaan 1 jedhu rakkinan qabu. Abdul App waan jedhu barreesseen konfirmii tuquudhaan gara fuula duraa adeema. Maqaa ergan barreeffadhee booda. Asirratti allow tuquu dandeessu yoo barbaaddan namni lakkoofsa bilbilaa isin save godhatanii qabdan akka tiiktookii keessan argu yoo barbaaddan allow gootu yoo barbaaddan diinee gootu jechuudha. Maatii hedduu achirraa argachuu dandeessu yoo allow tuuxan. Sanaan booda gara piroofaayilii keessanii deemtu waan guddaa waan nu hafe jira. Gara piroofaayilii deemuudhaan waan lama dirqama sirreessina. Innis maalinni inni jalqaba maqaa inni iimeelii irraa fudhate kana idiit piroofaayilii kana tuquudhaan maqaa sana irraa jijjiirra. User name isa jedhu isa lammaffaa kana irraa jijjiirran. Yeroo jijjiirru walitti aansinee barreessuu qabna. User nameedha waan ta'eef waan isin fayyadamtan namni biraa fayyadamuu hin danda'u. Fakkeenyaaf Abdul App lakkoofsa 2 jedhee naddiimesse. Kana jechuun namni biraa fayyadamee jira. Abdul App lakkoofsa 1 haa jedhu isallee naddiimesse. Maaliif namni biraa fayyadamee jira? As jala garuu Abdul App lakkoofsa 3 lakkoofsa 7 11 fayyadamuu dandeessa naan jedha. Sanuma keessaa lakkoofsa 3 haa fayyadamu Abdul App lakkoofsa 3. Amma raayitii naa godheera. Saving godhadha. Erga saving goonee kaane set user name tuqnaa ammallee wanni guddaan nuu hafe. Inni guddaan nuti sirreessuu qabnu iimeelii sana verify gochuu qabna. Iimeelii ittiin bananne sana dirqama jechuudha. Kanaafuu piroofaayilii irra kaa'uu dandeenya. Piroofaayilii yeroo barbaanne sarara sadan gubbaa jiru tuquudhaan setting and privacy keessa seenna. Amma setting and privacy kan jedhu ni jira. San keessa erga gallee booda kanuma jalqabaarra tuqanna. Akkaawunti kan jedhu isa jalqabaarra tuqachuun gara fuula duraa deemna. Ammallee isa jalqaba akkaawunti informeeshinii kanarra tuqachuun iimeeliin keenya raajeffannoo diimaa qaba waan ta'eef irra tuquudhaan verify goonaa jechuudha. Irra tuqna verify email nuun jedha. Verify iimeelii kana tuquudhaan iimeelii sana abbaa iimeelii kana ta'uu keenya mirkaneessina. Send code nuun jedha. Send code tuqnee koodii iimeelii keenya irratti nuuf erga. Gidduu bilbila keenyaa tuqnee bahuudhaan kanaasumatti dhiifnee eessa deemna? Gmailii irra deemna jechuudha. Bakka iimeelii irraa ergaan irratti nuu dhufu sana deemna jechuudha. Jalqaba irratti naa dhufee jira. Yoo hin dhufne piroofaayilii gubbaa jijjiirtu jechuudha. Iimeelii isa durarra taa'uu qabutti. Iimeelii asii jijjiiruu qabdu jechuudha. Koodiin kiyya naa ergame, koodii naa ergame kana fidee asirratti barreeffadha jechuudha. Iimeeliin kiyya amma raajeffannoo diimaan irra kaa'ame sun irraa badaa jechuudha. Amma iimeeliin kiyya sirraa'ee 100%tti lakkoofsa bilbilaa yeroo barbaadanitti asirra tuquudhaan lakkoofsa bilbila irratti katabattu. Send koodii yeroo isin tuuxan koodii isiniif erga. Koodii sana irratti katabattu lakkoofsa bilbilaas irratti ida'attu jechuudha. Ammallee wanni isinii hafu sarara sadan kana tuquudhaan setting and privacy keessa seentanii akka inni private akkaawuntii hin taane mirkaneessu isa lammaffaa tuuxu. Ammamoo privacy isa jedhu kana tuquudhaan private account inni jedhu jalqabaa kun akkasitti daalachaa'ee taa'uu qabaa jechuudha. Haala salphaa ta'ee kanaan
TikTok ulaga mara guttate bana chudan desu sanan boda video erra mattansu egalu dandesu nisirin jada barno nikenyas kana fakkata kasin erra baratan abdi guddan kaba haga barno takuta ittanu walitidebinu titurti gari.